raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Fuunee dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo haashamaa sagantaa keenya fulbaana 29 bara 2018 guyyaa har'aatiin lola weerara daangaa fi dugugiinsa sanyii qindaawaa godina wallagga bahaa aanaa saasiggaa aanaa limmuu fi godina wallagga lixaa najjoo fi oromoota bulchiinsa mootummaa naannoo beenishaangul gumuz kamashii jiraatan irratti milishoota gumuzii fi saboota beenishaangul gumuz kanneen abbootii qabeenyaa wayyaanotaa fi aangaa'ota TPLF fi diinota oromoo kanneen biroon hidachiifamaniin roobii darbirraa qabee dugugiinsa sanyii fi saamicha qabeenya ilmaan oromoo irratti gaggeeffamaa jiru ilaalchisuun odeeffannoo guutuu oromoota bakkas jiran irraa arganne qabannee dhiyaanneerra. Keessummeessuun kan isin faana turtu an Falmattuu Lammiiti. Turtiin keessan hanga dhumaatti nu faana haa ta'u jechaa qophii keenyaaf gara xiiqii dhugaasaattan isin dabarsa. Lolaa weerara daangaaf dugugiinsa sanyii oromoota lixa oromiyaa irratti raawwataa jiru ilaalchisuudhaan dursa kan odeeffanne oromticha ba'aa wallaggaati. Erga kan oromticha ba'aa wallaggaa isin dhageessifnee boodas kan oromoota lixa wallaggaa fi kanneen ba'aa wallaggaa irraa dabalataan odeeffannes wal duraa duuba isin dhageessifnaa nu faana tura. Baay'ee miidhaa guddaatu bakka baay'eera. Kan nama ajaa'ibu Beenishaangul Gumuz bichaamin humni dudduuba jirullee akka jiru taateewwan ta'an keessaa kan nama hubachiisan jiru. Humna akkamiiti kan duuba jiru? Baay'ee wayii dastaroonni TPLF naannoo sana kan qubatan baay'eetu jiru. Kan akka Addish kan jedhamu jira, Mogos kan jedhamu jira, Gabran Masqal kan jedhamu faatu jiru. Warri kun maal hojjetu achiiti? Investoroota riisoorsii waan jiruuf bifa investimentiin dhaqanii qabataniitu lafa qonnaa qabu achuma jiraatu. Aanaa Roolimuu keessa ganda aanaa Yaasoo kan jedhamu keessa jiru isaan kun Limmuu Galiilaa keessatti amma poolisiin tokko Saajiin Dabalaa kan jedhamu lubbuudhaan darbee akkasuma Tamasgeen kan jedhamu Nagaasaa kan jedhamu rukutamanii hospitaala jiru. Uummanni maqaa isaanii ammaa fi liistii isaanii fudhachuu hin dandeenye uummata baay'eetu miidhame iddoo akkas akkasii jira jechuudha. Warri duranis jiru jechuudha. Kan nama ajaa'ibu jechuudha. Boojjamoonni naannoo kana buufatee jiran miliyoonaa olidha. Isaanii mana kaayyataniitu loltuu keenya akka isaan miidhamaniif karaa kan banillee isaanii akka ta'e informeeshinii nan qaba. Hidhattoota yookaan milishoota Beenishaangul kana mana kaa'atu moo warra warra Beenishaangul Gumuzii fi TPLF illee mana kaayyatanii qabu jechuu informeeshinii nan qaba. Tole. Wantoota akkasiitu jira. Baay'ee kan nama gaddisiisu. Amma aanaa Roolimuu aanaa Yaasoo kan jedhamtu keessa uummata 200 ol kan ta'u gadittisanii akka uummanni sun hin baane dhowwaa jiru lubbuun hin buluuf hin bulanii jiraniyyuu gaaffii keessa jira jechuudha. Amma jarri kun meeshaadhuma waraanaa qawwee fayyadamu moo meeshaalee aadaa kanneen akka eeboo fi waan qaqqaban kan biraas akkasumas xiyya fayyadamaniiti kan isaan Oromoo fidaa jiran qabeenya. Meeshaa waraanaa meeshaa sagalee gurguddaatu dhagahamaa jiraachuudha. Sodaa guddaa keessa jira uummanni hundumtuu boo'icha guddaatu jiraachuudha magaalaan keessa jiru kana keessa.
Amma magaalaatti keessa jirtu maal jedhamaa? Iddootti lolli kun gaggeeffame immoo bakka kam yookaan gandeen maal jedhaman keessatti? Laafiyaan amma keessa jiru magaalaa Galiilaadha. Iddoon itti lolli gaggeeffamaa jiru aanaama kana jala ta'ee mandar 3 kan jedhamtutu jirti. Akkuma beeku haroo limmuu immoo ganda sugee dabalatee sugee Buttujjii kan jedhamu jira. Aanaa yaasoo hundumtuu kun waraana keessa jira jechuudha sa'aatii ammaa kana. Egaati kan itti bilbilee fi lixaa Oromiyaadha. Hanaa Limmuu akkasumas Saasiggaa godina Wallagga lixaa keessaa immoo Hanaa Najjoo bulchiinsa naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti kan argamu immoo naannoo Kaamaashiitti. Oromoon kanaan dura du'aa ture ammas du'aa jira. Akkuma yaadattu baatii tokko dura namoota hedduun buqqaanii kaanis du'anii magaalaa Najjoo keessa qubatanii jiru. Akkasumas Hanaa mana sibuu naannoo Daalattiitiis Oromoo hedduutu buqqa'ee kan du'es immoo lakkoofsan qabu. Warra du'aniifis qaamni gaafatamummaa isaa fudhate hin jiru. Kabaa Harargeedha. Akkasumas lixaa Harargee godina Booranaa Gujii ka Walloo Kamisee fi kaanis gaatis qubuma qabda. Haa ta'uuti dhugugiinsi sanyii kun kan inni raawwataa jiru warra aangoo gadhiisan warra TPLF'n qofa osoo hin ta'in isaaniin maqaa dhaatuudhaan oromti oppiidiyoo kun iyyuu harka keessaa qabaatuu danda'u yeroo Oromoon Harargeedhaaf Booranaa dhumaa ture callisanii ilaalaa turanii yeroo achiin xinnoo qabbanaa'u immoo lixaa Oromiyaatti gochaan kun jalqabuunsaa maqaa nama biraayyuu hadhaa'an malee warri kun harka keessaa hin dhabanii Oromoon amma yoomitti obsaa du'aa obsuun eessa jiraa warra jedhantu jira. Meegaa Hanaa Limmuu akkasumas immoo Aanaa Saasiggaa keessatti arra waan jiru yoo jiraate kaafteetu dhimma kanarrattu ati maal jetta? Oromoon maal godhuu qaba? Silaa mootummaan Oromoof hin dhaabbadha, Oromoof hin dubbadha jedhu kun maal godhuu qaba ture laata? Asirratti yaada kennu qoodime. Egaa gochaan kun yoo ta'u ka'iin dura uummanni sodaasaa ibsaa ture. Karaa kallattii sooshaal miidiyaatiinis uummanni naannoo sanarratti rakkoon akka uumamuuf jedhu haalduree kana jarri kun qophaa'aa jiru nuuf hidhuuf kaaniiru kan jedhu sodaasa ibsaa ture. Kana mootummaan quba inuma qaba. Haa ta'u gidduu kana wanti raawwatamaa jiru uummanni kun buqqa'aa jira. Humni waraanaa uummata kana silaa tasgabbeessuu danda'u jara kana lamaan jidduu goree nagaa buusuu danda'u uummata achirraa buqqa'aan kana buqqaasee konkolaataatti fe'ee tufidee gara magaalaa Naqqamteetti gashaa jira. Guyyaa kale isa galgalarraa kaasee uummanni walakkaan achitti rasaasaan kaan xiyyaan wantoota isaan balaarra geessan maraan achitti gubachaa jira. Kaan immoo qeessaa gadhiiseetu kunoo maatiin dhufee magaalaa Naqqamtee jiranullee ijaan kan argine jira. Maa inni ka'umsi wanta kana akkamitti si mudate jenneellee haasofsiise. Ani gaba kootiin kan haasofsiise keessatti kanaan dura waggaa 11 har'aa rakkoon akkasii mudateera. Rakkoo kana immoo yeroo sanatti mootummaa yeroo sanaayyuu amma ta'e furmaatatti kennee ture. Amma immoo mootummaa Oromootu irra jira. Uummata Oromootu amma aangaheera. Mootummaan gosha jiru kun Oromoo jennee of dannee isarratti of daganne malee sila amma kanayyuu biyyicha keessa hin teenyu ture. Kanarratti immoo gochaa nurratti raawwatame kanaa fi gargaarsi mootummaan nu godhe tokkollee hin jiru. Qe'ee keenya irraati akka taanatti yeroo nuti buqqaanu nu fe'anii nu fidaa jiru. Jarri kun meeshaa qabu, meeshaa hidhatanii jiru, itti qophaa'aniiru. Nummoo isa kanas hin beeknu silaa jara nutti hidhatee nurra waraanaa jiru, nu ajjeesaa jiru kana nurraa deebisuurra qe'ee keenya irraa buqqisanii konkolaataatti nu fe'anii fidanii as nu naqan kan jedhu uummanni kunillee yaada akkasii nuu laateen illee qaamaan kan hin gaafadhe. Haa ta'uuti egaa guyyaa irraa ganamaan kaasee qeerroon magaalaa Naqqamtee gara sanatti imaluuf sochii gochaa ture. Sochii qeerroon gochaa tures immoo uummata keenya dhumaa jiru qeerraa buqqa'aa jiru kana callisnee ilaallu jechuun qeerroon konkolaataa hedduun fe'amee gara sana deemaa ture. Haa ta'uuti garuu qeerroon asii imale kunis akka milkaa'uu hin dandeenye baay'eensa humni ittisa biyyaa kun jidduu galee addaan akka uummanni keenya dirmatee fi bira hin geenyellee gochaa jiru. Egaa walumaa galatti qaamni mootummaa biyya kana bushaa jiru mootummaa naannoo Oromiyaas ta'ee humni naannoo kana jiru humni hidhatee jirus agartee silaatii uummata hidhannoon deeggarame waraanaa jiru kana qorraa ittisuu caalaatti qeerraatii buqqisanii fe'aniitu gara magaalaatti buuraa jiru. Egaa kabiraan ammoo gama tokkoon maallaqni seeraan alaa bakka adda addaatti qabamaa jira. Maallaqa kana ammoo warra aangawoota TPLF warra aangoo dhabantu sabaaf sablammoota naannoo jiran Oromootti ittiin bituu fi qabatee osoo deemu qabame fa'aa jedhanii odeessu. Oromoonni tokko tokko immoo maallaqni kun iyyuu kasobaatii siyaasaaf qabaa jiru. Maleessa akka dhugaa miti warra jedhutu jira. Oromti OPDO iyyuu bu'aa siyaasaa irraa argatuu fi meesha kanatti amitti ilaaltaa mee jalqaba sammaatti xumura goonee dabarra miidhaan arra ga'e yookaan immoo namooti du'an yoo jiraatan baay'inni namoota asuma kaleessaa wajjin kanallee kaaftee jechuudha. Ayyee egaa inni kun waan qabatamaa lafarra jiru ammaa fi waan nuti argaa jirru
agarte humni ummata kana lolaa jiru ammalle humna sabaaf sablammi otoo hin taane humna hidhatee jiru kuni garuu eenyummaan isaa kan hin beekamne namoota ogummaa lolaa qabaniin kan deeggarame warra ogummaa waraanaa qabaniidha isaani kan ummata kana irratti lola raawwachaa jiru kan ummata kana rukutaa jiru. Haa ta'u arraga nama yeroo qeerroon ganama ka'ee gara kallattii sanatti hin imalla imala kana raawwachuuf deeggarsa nu gochuu qabdan nu deeggaruu qabdu sinillee taa'uun qabdanii humni as keessa jiru kun humna ummata kanaati waraanni kun waraana ummataati waan taataniif ummata dhumaa jiru kana callistanii ilaaluun qabdanii jedhanii gara bulchiinsa magaalaatti gaaffii yeroo isaan naqanitti humnumti humna adda Oromiyaa jedhamu kun iyyuu dhokaa asirratti bananii ibsuuf boombii aaraa kan irratti darbatanii ijoollee addaan bittinsanii. Kanumarraa kan ka'e egaa guyyaarraa kana magaalichumtiyyuu cufaatti oolee dalagaan hin jiru uummanni ammallee lafa sanarraati buqqee ol dhufaa jira. Qeerroon magaala kanaallee uummata kanaaf aantummaa qaburraa kan ka'e gara sanatti imalee jira. Garuu qeerroon kun harka isaa qullaadha. Sadarkaa inni irra ga'ee ammallee waan beekne hin qabnu dhokaasii kallattii sanaan itti fufee jira. Odeessa qabnutti asumarraan karaa hangar guute jedhamullee naannoo Arqumbee jedhamu kanuma akkasiitu deemaa jira. Haa ta'u warri maallaqa. Olii gadi fuudhanii deeman kun maallaqa qofaa miti kun meeshaan illee yeroo yerootti qabamu jira. Meeshaan qabamu jala darbeellee gaa'elee uummata sanaaf yerootti raabsameerutu jira akka odeessa qabnutti. Sun immoo kan inni ta'uu danda'e mootummaan kun eebichuma otoo gochuu qabu beekaadha. Mootummaan kun waanti isa jala darbu waanti jala dhokate hin jiru jara sana jara faallaa ta'ee uummata kana rukutaa jiru kana humna warra gurraacha kana qofandoon taane. Humna addaa hidhatee naannoo sana keessa socho'aa jirutu jira. Humni kun immoo humna eenyuuti? Humnuma warra kaleessa uummata kana buqqaasuuf wal ijaaree aangoo irra biyya kana keessatti of harkaa baasuu hin feene akkas gochaa jira waan ta'eef gama maallaqaan gama meeshaatiinis wal deeggaraniitudha kan isaan deemaa jiranii. Haa ta'u garuu mootummaan callisee ilaalla jira. Callisee ilaaluu fasaa kana keessatti immoo bulchaan gaagahamaa jira. Kana faana akka wal qabatee meeshaa fi maallaqi kun guyyaa guyyaan dhangala'aa oola deemaa oola gama isaatiin mootummaan hordoftii godhe akka salphaatti to'achuu danda'a ture ammallee wanti kun wanta qabbanaa'e miti gara fuulduraattis akka amma deemaa jiru kanatti wanta gabbaa'u miti mootummaan cinee irratti hojjetu yoo ta'e uummanni Oromoos wal ijaaree wal kurfeessee yoo ciminaan ofiin eegu ta'e kamii keenya ergi dhumee ergi lubbuun hedduun dhangala'ee booddee nuti ibii xuuxuun waa bu'aan buusa walumaa galatti. Uummanni Oromoo kallattii hundumaa lolamaa jira. Naannoo sagaleen irraa lolamaa jira. Kanaaf uummata Oromoo kanatti kan duulaa jiru hunduma waan ta'eef eenyu faana akka inni jiraachuu danda'u raafii guddaan ta'eera waan ta'eef uummanni Oromoo of qopheessuu qabaa mootummaarra abdii godhachuun qabu. Mootummaarra abdii gatee taa'ee uummanni kan inni dhumaa jiru waan ta'eef gaaffii uummanni irra nuu kaasanis nuu uummata Oromoo mootummaa naannoo Oromiyaa jira jennee of gannee dhiifne garuu dhumaa dirrata jedhu kan isaan nuu kaasa waan ta'eef irratti of gatuun qabu of qopheessuu qaba of ijaaruu qaba naamsa qaba. Ulfaadhu gaagama gabraadhaan ammoo yeroo baa Oromiyaa keessaa uummanni Oromoo kitilaan lakkaa'amu yeroo buqqeetti Oromoon keessaas alaas gargaaree ture maallaqni sun garuu kaazinaa mootummaatti gale Oromoonni kumaatamaan lakkaa'aman achirraa buqqa'an garuu arras Oromiyaa keessa faca'aniitti rakkataa jiru keessumaa giddugala Oromiyaa keessatti rakkoolee adda addaatu irra ga'aa jira. Maallaqni bu'e sun jara kanaaf ooleera jechuu dandeenya. Oromoon kanaan dura buqqee keessumaa kabaa Oromiyaadhaa qubateera. Yoommo itti fufee ol gargaaruu barbaade Oromoon attam godhuu qabame isa kanarratti gabaabsi. Fayyee galatoomu inni kun agartee kaleessa ganda qotee bularraa kaasee amma magaalaa guddaatti uummanni waan ittiin bulu waan ittiin oolu hin qabne hojii humnaa hojjetee bulullee uummata kana gargaaruuf maallaqa walitti guuraa ture. Alaaf keessa mallaqni guuramaa ture kun uummata Oromoo waan jireesse tokko iyyuu hin qabu uummata Oromoo waan gadi dhaabee hin qabu warra qeerraa buqqa'anii rakkachaa jiru warra iyyuu beela'aa jiru ilmaan isaanii kuni waanti mul'atee uummata kanaaf lafarratti hojjetanii jiru. Maallaqni dhangala'ee kun mootummaa nuti fayyadamaa jira kun haa qabu. Boorus sababa buqqeensa kanaa mootummaan baay'ata akkasii gaafatee walitti qabamee maallaqi kun harka mootummaa galuu danda'a. Gama mootummaatiin otoo hin taane namootumti kanaaf adda durummaan wanta kana hojjetanu amanamummaa guddaan bifa haadha qabeessaan bifa uummata kana hin miine yoo hojjetame malee harki mootummaa keessa galee jennaan amma rakkoo guddaa xumuru inni kun haqa lafa jiru. Haaloo. Ariif. Ani Xiqqii Dhugaasaati. Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa irraan si bilbilaa jira. Kaamaashii magaalaa fi baadiyyaasaa keessatti Oromootu ajjeefamaa jira jedhanii ati immoo achi jirtaa ati dhokattee jirtaa dhagee mee maaltu ta'aa jira? Lolli kun attamitti jalqabee miidhama attamiiti kan ilmaan Oromoorra qaqqabe? Tole ishee galatooma torbe tokko dura beekumsaa tokko tokkota ture uummata Gumuzii fi uummata Oromoo jechuutti jechuudha.
Iddoo kana tokko kana haala adda addaa bulchiinsi mootummaa Itoophiyaa bulchaa jiru Dr. Abiyyi akka aangoo gadi lakkisanii akkasumas Jawaar Mohaammed biyya kana gadaa lakkisu yookaan qabamee haayilamuu fi sochii garaa garaatu iddoo kanatti dhaga'amaa ture. Mormii ammaa kana eenyu kan dhageessisu? Kan kana hojjechaa jiru zoonii Kamaashitti jiraattota uummata Gumuzidha. Ofiima isaaniin ka'aniif immoo ergama kan biraa qaban nama afaan kaa'utu jira dubbii kana? Kana dudduuba isaa kan jiru hin beeknu nuyi garuu angatti kanaa saamaa jiru uummanni kun fiisii wayimmoo fuuldura bahanii adaraashatti illee kan isaan dubbachaa jiranidha. Saba bal'aa walgahii taa'ama irratti illee jechuun gaafa uummata adaraashatti waamanii walitti qabanitti kan irratti illee yaada kan isaan kaasan fiisii bakka bulchiinsa namaanuu ta'an jiru. Inni daa'imnu kun bulchiinsa kanaan dura yeroo mallas zeenaawwan kun fideera. Kanaaf ida'amu hin barbaanne uummata oromootti ni da'amu kan jedhuun cunqursaa tokko tokko inni sodaa tokko tokko uummata keenya irratti agarsiisaa turan. Egaa inni kun isa jalqabaa miti baatii tokko dura ilmaan oromoodhaa hedduudha kakaamaashiif naannoo sanatti rukutamee yeroo ammaatti magaalaan ajjoo keessa qubatee jiru. Mee isa darbeen oromoota meeqa kan buqqa'ee kan lubbuu dhabe meeqa kan ammaa kanaanoo miidhaan gama oromoodhaan qaqqabe kanattamiitu jira isa kanas uummata oromoo dhageessisi. Ji'a tokko dura yoo xiqqaate lubbuutiin kan qabame zoonii Kamaashii warada Agalumiitti jedhamutti uummata baay'inaatiin 10 ol ta'u akkasumas kan asirraati buqqee yoo xinnaate minimumsa uummata 200 ol ta'udha kan naachoo qubatee jiru. Kuni kan ji'a tokko yookaan baatii tokko dura turedha. Angatti kan ta'ee jiru garuu guyyaa gaafa roobii jechuun gaafa. Guyyaa 26 2018 akka lakkoofsa warra Ingiliziitti jechuudha. Guyyaa kanaati eegalee sodaa fi haala dhiphina keessa akka isaan jiranidha uummanni Oromoo zoonii Kamaashii keessa jiraachaa jiru jechuudha. Guyyaa kana maaltu mul'ata yoo jedhame tootaalii waraanni waabaawo galii jira jechuudhaati kan ka'e sabni Gumuzii ta'e biyya kana keessa jiraatu zoonii Kamaashii deemanii waajjira poolisiitii meeshaan tokko tokko uummata Gumuzii ta'eef kan kenname jiru yookaan hidhatanii kan isaan jiranidha hanga ammaa kanatti illee jechuudha. Eenyu kan hidhachiisu ajjeechaanoo gaafa 26 jalqabe moo kaleessa moo arra nama meeqatu du'ee meeqatu moo miidhame? Akka Kamaashii zooniitti kan jalqabe gaafa roobii gaafa guyyaa 26 jechuudha akka lakkoofsa warra bakkeetti. Isaan irraati eegalee istiil hanga yoonaatti qaamni mootummaa tokko deeggarsa uummata kanaaf kennee hin jiru qaama gara federaalaatiinis ta'e makalaakiyaan qaamni tokko galee uummata oromoo irra gore tokkollee hin jiru. Uummanni gaafa isaan baadiyyaa irra jiranii xiyyoo adda addaa irra jiranii gaafa isaan buqqaan katamaa keessa socho'an illee gara zoonii yookaan immoo bulchiinsa magaalaatti himachuutiif gaafa isaan socho'an maal taatan kan jedhee yaada tokko irraati fuudhee hin jiru. Uummanni kunis garuu meeshaa hidhatee waawwaawwatu biyya kana jira kan jedhuutiin uummata keenya tokko tokko mana isaan jiranitti mana lama guheera qabeenya isaanii saamee barbadeessera. Uummanni illee lafa qubatu dhabee lafa qubate sanatti illee waan nyaatu waan qubateef yeroo kana kan rakkachaa jiru. Suuraan arge tokko eeboo yookaan bodeedhaan nama waraanamee fi eeboon sunis dhiigaan faalameeti kan jiru. Suuraan kun hospitaala yookaan immoo mana yaalaa keessaa bahe jedhee yaada. Eenyu kan waraaname namni lubbuudhaan du'e jiraa? Kan waraaname eeboo osoo hin taane waraana kan isaan qabatanii deeman xiyya kan jedhamutu jira. Uummanni Gumuzii kanatti fayyadamu xiyyi kun yoo xinnaate guyyaa tokko hanga guyyaa lamatti qaama namaa keessa ture kan nama rakkisu. Namni isaatiin gaafa rukutamullee lubbuu kan oolu miti hospitaala yoo qaqqabe yookaan hospitaala yoo turarre. Haalli isin keessa jirtan immoo atam attamittiin jirtu ofuma keefuu? Ani guyyaa waajjira mootummaa keessan okaddee dhoole istiilnoo wanta guyyaa lama kan turedha otoo waan nyaatii fi waan dhugeetiin amma yoona kan rakkachaa jiru qobaa koo ammallee kun okaddee mana namaa galeen jira. Namoonni kaan immoo Oromoon biyya kana keessa jiraatu waan nyaatu waan dhuguun qabu waan nyaatee dhugus miti. Hiitamaa fi mana darbatamaa kan inni jiraachaa jiru ammallee kunoo mana lamallee itoon gubachaa jiru ija kiyyaatiin kan argira. Irratti iyyuu galma guddaa deemnee achi qubanna achitti qaamni mootummaa nageenya eegu nageenya keenya kan jiru gaafa uummanni oromoo hiriira bahee gaaffii gaafatu hangatti humna hin qabnu makalaakiyaanis galee hin jiru humni federaalaas hin jiru wanti taa'amu hin jiru oofsuu qabdu jechuudhaan uummata sossodaachisanii gara manaatti deebisaniiti jiru sa'aatii kana. Amma manni gubate ati jettu kun magaalaa keessa moo baadiyyaadha? Zoonii Kamaashii gara hospitaalaatii yoo xinnaatii kiiloomeetirii 5 kan ta'u magaalaa kanarraa.
egaa odii akka odeeffannootti kan hin dhagee tokko immoo waraanni yookaan raayyaan ittisa biyyaa mootummaa wayyaaneedha kaleessa konkolaataan lama seenee osoo rakkoon jiru Oromoon miidhamaa jiraatu isaa otoo ilaaluuti gadhiisee ba'ee jedhama. Isa kanaa agarteettaa osoo Oromoon ajjeefamaa jiru immoo maaliif ba'an sitti fakkaata yoo dhugaadha ta'e odeeffannoon kun? Riilii wanti kun sirriidhaan guyyaa roobii jalqabee hanga yoonaatti yoo qaama kanaa gochaa kana ilaalaa jira gaafa isaan meeshaa fudhatanii deeman jechiyaatiin argee jira. Daa'ima waggaa 10 hanga manguddoo waggaa 70 gidduu ta'an kan meeshaa kana hiratanii deeman. Kanarraati ka'ee immoo qaamni nageenyaa galeera makalaatiyaan galeera qaamni federaalaas galeera jedhanii uummata goomsuutiin akka isaan manaa bahanii deeman gaafa isaan manaa bahan immoo reeduuf ajjeesuuf gaafa isaan yaalamillee mul'ateera. Qaamni federaalaas ta'e makalaatiyaa galeera taanaan itti mala nuwaa baasan konkolaataa dhiisan wayii nuwaa eegan gaafa isaan jedhanii humni federaalaas ta'e qaamni makalaatiyaa iddoo biraati dhufee waa tokkollee akka hin jirre karoomaa kana keessa kan mul'achaa jiru. Karoo Oromiyaas waan qaamni tokko kan galeen jiru bakka qaamni Oromoo dhaabatu hanga yoona maaltaatan maaltu sinirratti ka'e maaltu sinirratti ka'e jedhee qaamni nu gaafate hin jiru. Dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo dhimma lola weerara daangaa fi dhuguuginsa sanyii qindaa'aa saboota ollaa mootummaa kurneeffataa wayyaaniif tumsitoota isaan hidhachiifamaniin ilmaan Oromoo irratti banamee jiru ilaalchifnee odeeffannoon Oromoota lixa Oromiyaa irraa arganne isin biraan geenye kanuma agammaa ture. Gara fuula duraattis haala ta'uu ordoomnee kan isin dhageessifnu ta'uu gamanumaan isinitti dhaammata kanarraa xumurree irraa waan nu faana turtaniif horaa bula. Tola asaba.